Pheenxee kadhannaa hin qabne nama lamatti ilma. Tajaajilaa kadhannaa hin qabne nama lamatti ilma. Waldaa kadhannaa hin qabne nama lamatti ilma. Attettana yookiin bu'aa yookiin kolfaama. Hin dhaga'ama. Amma baadiyyaa keenya sangaa dallabu ani qaba sangaa. Ofii kootii qaban ofii kootii raftuu miti. Qaba. Kanan bitu ganna ganna naqee bita kana booda naqee bita sanaasee keessa gabareen keenya ittiin qotee raawwatee gurgurata. Furdisee gurguruun barbaada. Garuu gatiin isaa ilaalu eegee isaa ilaalu. Eegee qabu taanaan isatti dallabuudhaaf jala keessa mukatti naanna'u. Maaltu ariyaa? Ilaalaa finyoon kukkee taa'e. Maaltu ariyaa? Kanaaf finyoon maal ta'a? Isa booda maal godhaa? Of ajjeesadha. An furdisuu waan bitee of ajjeesa. Kan hundumaa kan godhe eegee. Utuu eegee qabaatee galabaa jala keessu titiisaan deeman irra abbaan koo na jala kaa'eera nan nyaadha. Ameen. Ameen jalaa kaayyaa. Eegee qabu taanaan finyooti itti keesseetu mukatti naanna'ee ittiin of ajjeesa. Dhugaas ittiin fakkaatin. Waldaan baname waldaa Itoophiyaa keessa Oromiyaa keessa waldaan baname tajaajilaa waldaa keessa jiru ameen jalaa yaakaati. Addunyaa garuu sheekii tokkitti lafa nu baasan. Kadhannaa hin qabne waan ta'eef sheekii tokkitti asii caatii baattee dhuma karaa ishee irra teenyaan anaaf taa'e. Dhiboo ishee deessi biyya biyyaa dhuftee teesse. Gojjameen tokko masqalii baattee dhuftee naan durba kanneen. Sangaa eegee hin qabne titiisa tajjeessu. Achi saba Israa'el waa'ee Musee fannaqaa jedhamu eegee qaba. An Israa'elidha jedhee jalatti lamaan kittit godhee lafa buusee tubbate. Nuyi yookiin duunee hin bannee yookiin ajjeefnee mirga hin qabu. Garuu jirra. Du'anii baduunis gaarii ajjeesanii mirga godhachuunis gaarii dhiirummaa. Gaafa waldaan nu bal'u kaayyoon koo kaayyoon maal gaafa dubbiin ka'u yaa Oromoo kootu hin jubbisini gaafa dubbiin ka'u yaa Oromoo hin agarre Abiyyiin faan utuu kilaashiin kaasin arrabaan ari'ani. Tokko dhagaan darbanne bara iskiriiptoodha. Har'a waan ati gootu an dhuguma pheenxeedha of gaafachuu keeti. Ameen jedha yaakaati. Waldaa keessaa kaayyoon koo kaayyoon maal mobaayilii sirraa balbala abbaa tufaa ammayyuu cufaadha. Abbaa tufaa. Abbaa tufaa. Maal kana yoo farran kaawwattu kan abbaa tufaa malee galaanee kiyyaa'e. Dubbiin akka xarapheessaa waldaa ciranii fixan miti. Ani sobee isin hin sossobu. Waa Waaqayyo natti hime sitti himee sokka. Kana nyaadhu misaas qaba, kana ittiin galu konkolaataa qaba, eenyu ni sodaadha. Ameen jedhaa kaayyoo kaa. Waa Waaqayyo naan jedhu siin jedhu. Bashitaan keenya inni guddaan isa kalee keenya keessa nu sarabsee keenya keessa. Kanaaf Museen achi deebi'ee istirii saba ribeessa dhateeru. Museen achi deebi'ee fareen akka saba koo gannaa dhiisiin jedha Waaqayyo qobaa isaa dullaa tumbaatiin boombii tumbaatiin matarasii tumbaatiin. Waldaa keenya keessa yeroo baay'ee kun mee urri keessa hundumti keessa Oromoo namatti harka ol qabaatu. Miliqxee dhufti fuula ishee ilaala. Garuu Oromoo taanee yeroo tokko tokko an kanan jaalladhu waan hin jaalladhu immoo sitti hima. Gindamaratti waldaa mucaan gindama tokko dibatee na ka'e. Jaarsoliin waldaa gindamaratti, qeesiin gindamaratti, raajiin gindamaratti, waldaa Waaqayyoo miti waldaa warra gindamaratti. Gara keenyatti na deebine namni Wallaggaa tokko ka'ee jennaan Wallaggaatti nu dhadhe waan ta'eef nama keenyatu na ka'ee jira. Kun waldaa Wallaggaati malee waldaa Waaqayyoo miti. Akka ittiin kaanu. Hin dhaga'amaa? Adaamaa keessatti warri Arsiidhaa warra Wallaggaa hin jaalatan garuu mataa ishee irra hin taphan. Maal mataa ishee taphatan na fayyaa dhaqa. Fayyaan kan lafee nyaata. Kaata fitee qabxii kottu siin dabarsi. Yeroo tokko tokko yaada keessan geeddaraa. Namni keenya maal godhaa? Kadhannaa hin beeku. Yeroo kadhatu jilbeenfata. Mobaayiliis bukkeetti. Dhagaatee dhagaatee eelee. Attam taate hin cufame na ajjeese Waaqayyo. Attamitti kadhatta jennaa jettan ijoolleen naannoo tokko tajaajilaa ture asitti argaa jirtu. Saayitii sagalittan ka'a. Sagal yeroo kam hirribni qabu. Amma erga waldaa tokkotti hundeessee darbee immoo haadha ishee nan qannase. Hirribni hin qabu. Dubartiin ulfaa hirriba hin qabu. Manatti hin da'amu, du'aan da'amu, fayyaan du'atti baala irraa hin gazi. Nagaaman sagalitti amma kaleessa gaxarii keessa oole gaxarii du'aa warra gaxarii kana mana jaalladha du'aa fan jaalladha. Gaxarii kana keessa oole dheengadda hamusii addanan oolaa facaasaan biran oolaa har'a san dhufaa bor waldaa raajima sanatti isaa wannoo kana keessa jiru keessa achan dhaqaa hamma kana keessa kadhannaa koo kutee hin beeku kadhannaan naaf maaddiyaa. Ameen jedha ayyaakaati. Kadhannaan naaf maaddiyaa kadhannaan naaf suusii miti maaddiyaa. Makiinaa dhaqaa dhaabattu utuu maaddiyaan hin jiraanne gamadaa hin harkisuwan. Isin harkiftan takka turtee harka na gubettee baqattu. Makiinaa kana kana oofee fide ana miti naaf ta'a. Naaf ta'an keessa jirtu ana qorqorroo luukii sadii karaa dhaabata. Isin hin ta'u akka itti. Akka itti naftu. Akka keechoo qabeetti achitti na fudhaa yaati. Yeroo dubbisu waan obeettanii garuu hiikaa isaa irratti walii galuu dadhabna. Akka jira macaafa tokko tokko akka jira. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 dhaqaatii boqonnaa 3 Isaa lakkoofsa 7 dubbisa. Akkas jedha lakkoofsi 6. Phexros ani meetiidhaaf warqee hin qabu. Waan hin qabu garuu siif nan kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ka'i adeemi jedhe. Ameen. Iyyitee ameen jedhadhu. Ameen. Kadhan harka keenya achi ol qabannee kadhan. Dunuunfadhaa. Waan hin kadhadhutu ta'a. Maqaa Yesuusin nama si rakkise ka'i. Ameen. Ameen jedhe. Waajjira si rakkise keessaa ka'i. Baay'een keenya gatiitti namarra jirra gatiitti namarraa ka'i. Baay'een keenya iddoo cinqatti jira iddoo cinqatti jira. Itti gallee karaa keessaa maaluu dhabnee maqaa Yesuus keessaa ka'i. Beeta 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 beeta. Inni si dursee si qabee si dhaabee jiru si duraa nu qabeera. Lafa isin kun harka keessan kaadhaa. Daba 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 dunuufadhaa. Maqaa Yesuusiin fayyaa. Inni si inni si fayyaa. Dhiiga Yesuusiin dhukkubchi si keessaa ka'eera. Inni qabame gadhiifameera. Yesuusin ameen. Mistira namicha kanaa isinitti mee gaggabaabsee dubbadaniira. Mistira namicha kanaa isinitti mee ergasii booda gara Aristiikootitti darba. Namichi kun balbala mana qulqullummaa gardaafoo Solomoon jala taa'e tokko yeroo ta'u attamitti taa'a gatiitti namaatiin baatame. Nagaama yeroo ta'u gatiitti namaatiin baatama. Ilaalaa inni sadaffaan namichi kun maal takkas godhannaa jettan xiitiin rukutettu ta'e biyyaaf lolaa xorataa qaba. Makiinaa rukutettu ta'e ashuraansii nyaata. Gadameessaa dhasaa keessaa ka'eeti. Yeroo namni qotatu gatiitti namaa baata. Namatu sabaata harka namaa duwwaa miti gatiitti namaarra ta'a. Lakkoo tokkorraa maal jedha yeroo hundumaa baatamee dhaqa'edha. Heo namni immoo himu malee nama dhuffa. Waan si dadhabne sitti fakkaata. Loobilizootiyaan. Kovar levloria vadrijana glavia sporia dinamaya dullo peridaaniyaas. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos natti naftuu hin kaatara waaqash. Wangeela beektanii achitti naftuu hin kaata. Mina kaa jedha ayyaati. Achumaa kaata miti. Siin taana miti iddoon sun. Haatee siin taa gatiitti nama. Gatiitti namaa ta'e namaa ta'a. Yoo gatiitti namaa namaa ta'a mijatu mijataa baaste mijatu baay'ee kee gatiitti namaa darta. Miilaan deemta sitti fakkaatiin si baatanii deemu. Eessuma keessi baatama, obboleessa abbaa keessi baatama, haadha keessi baatama, atamayyuu baatamaadha, namni baatamu mucaadha. Namichi kun fayyaa fayyuu hin danda'u. Utuu fayyuu danda'a ta'e nama ari'a Waaqayyo sana dhiisee na bira hin darbinaa. Anaaf atis harka namaa keessa warri gargaarannu haqamoo maal jedhan laata teenye? Mee qoy maal jedha laata? Qooda Waaqayyo karaa dhaabaniirra namicha kana dura na kaa'e jenna. Abeet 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 abeet. Wayiitu ta'a. Harri meeqa? Hin irraanfatinaa. Namoota afuriif balballi haaraan tokko banameera. Qoy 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 booda dhumatti irratti ta'a. Namoonni arfan kun akkasittan isinitti dubbadha. Mokkortanii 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 dadhabdanii bakka kiyyan jiru ta'e dhiiftee deessa. Ankee jira yeroo isaa darba ta'e jira Waaqayyo. jenneerraa gatiitti namaarraa bu'ee immoo nagadaa nagadu amma moo eenyuun kadhata nama kan baatu nama kan inni nyaatu nama kan inni irraa nyaatu nama yeroo namni fuudhu naaf yeroo namni heerumu naaf yeroo namni tajaajilu naaf ayyaa gatiitti nama nama dhukkubsa yeroo ollaan harkaan nama qabu naaf yeroo baay'ee sirgee naqu naaf isaanii wajjin deemee ol lixee hin beeku balbala dura taa'a maaliif gootaraan isaa harka namaati waan ta'eef achitti naftu sin jedha Yesuus. Macheem namni gargaarsa bare namni gargaarsa bare ameen hin jedhu. Namni gargaarsa bare ameen hin jedhu. Amma sirran deebi'ee sitti dubbadha achitti naftu sin jedha. Ishee gooftaan qabne aggaariif iyyuu hin darbe. Ishee iyyuu dhaqee lafa onaatti iyya kee dhageera jedhe ija ishee baneetu burqaa fudhadhu jedhe mucaan kennu jedhe. የብላቴናን ድምፅ ሰምቻለሁ፣ አታልቅስ አለ። Maaltu achitti nama hambisaa? Waan kudha hin dubbadhu tokko nama dofaartu yoo ta'e maaltu achitti nama hambisaa? Beekaa rafuu. Waaqayyo sanaaf hin gargaaru, barataa sanaaf hin gargaaru Waaqa. Isuma qayyabatu darba. Gabaree sanaaf hin gargaaru Waaqa. Gabaree sanaaf qonnaa sin qotti midhaan sin bitti lachuu ol duukaa deema. Tajaajilaa sanaaf hin gargaaru Waaqa. Isa caafame lallabaa hin dhaga'amaa jiran. Hin dhaga'amaa jiran. Isatti argameen dubbata ofii isaatiin bayyaannatu. Harkuma namaa qajeela. ስለዚህ እግዚአብሔር ሰነፊን አይረዳም። lama maaltu achitti nama hambisaa? Jibba, ጥላቻ ወንድሙን የሚጠላ ነፍሰ ገዳይ ነው jedhe. Namni nama ajjeesu immoo boqonnaa hin qabu. Mootummaa Waaqayyoottis hin galu. Namni nama jibbu achumatti hafa. Waldaa kana keessa namni nama jibbu jiraannaan yoo ati baatee asumatti hafan. Maal godha beektaa? Kophaatti abidda hatta. Waan gochaa ta'e. Dhiira dubartii lama qabu qoonqoo ajjeesa. Maaliif beektu isheen sun achi nyaatee dhufaa jetti. Isheen kun asii nyaataa jetti. Namitti gidduumatti deemtu taraa deemtu immoo. Anaa nyaatu taraa jaraati. Taraa jaraa eeguutti duuti. Utuu ana zawudii ta'e mana tokkotti hanqashe gidduu illee. Kiristaana laphee lamaa seexanatu ajjeesa. Seexanni qallaa isiitti hin fakkaatin kabbaadidha. Seexanni Kiristoosin iyyuu hin gaafateera miti kunoo. Utuu Kiristoos jabaa ta'uu baate kabbaadidha. Anaaf si isa foon uffatu miti seexanni Kiristoosin iyyuu dhaqee ati ilma Waaqayyoo taate dhagaa kanaan biddeen ta'e naani afaan kee qabannaan biddeen duwwaan hin jiraatu. Erga Yesuus hin gaafatin nuuni immoo nu keenaa jechuudha. Afur maaltu achitti nama hambisaa? Hin dhaga'amaa jira. Dammaquu dadhabu. Sadi dammaquu dadhabu. Jabaadhaa qaataa fite. Abiraam biyya kee keessaa bahi. Maatii abbaa keetti gadhiisi lammii kee keessaa bahi. Utaa kaa garuu utaa kaa akkababii utaa talayi. Abiraam qoymee namni ilaala hin jenne ishee. Qallaa sitti hin fakkaatin Uur bahi. Uur jechuun biyya Gibxi irraati biyya birri hin jiru bahi. Biyya birri hin jiru sagalee dhaga'anii bahuun kabbaadiidha. Sagalee dhaga'ee bahi. Hin dammaqi. 12 irratti dhaqaa ilaalaa 12 11 irratti ba'uusa argitu abbaa isaa wajjin 12 irratti sagalee Waaqayyoo daganaa dhufe argitu. Sin eebbisa eebbaaf taata. Ameen jira ayyaa kaati. Sagalee bakkee baasee achitti nafu jira ayyaati. Eeyyee. Bona kana ani maatiin koo maatii hiyyeessaa waan turaniif Waaqayyo bara nuu dabarsee bona darbee naqee haadha koo fide. Haadha koo fidee Adaamaatti mana ijaarradhee mana Iyyoobiin beeka mana guddaan qaba. Innaa dhaqee haadha koo fidee Soodaniitti geessee iddoo baay'eetti geesse. Mamma maal jetti ijoollee 7 dhalte. Utuun si duwwaa dhaleera ta'e. Ilaala anas ji'a 9 baattee sanatti aanu ji'a 9 baattee ishee sana ji'a 9 baattee ijoollee 7 sadiitu jira. Hundaa'u tokkommoo walloo irraa fuutee guddiftee iyyuu mana keenya jirtu dubartoota 3 jira iyyuu. Isaan sunis mana keenya utuun si duwwaa dhaleera ta'e warri kaan attama ta'anii jedhee utuu afaan ta'e gaariidha. Maaliif jennaan andurii jette jennaan yeroo ijoolleen biyyaa biyya biraati barattee galtuu mucaa koo gale kottaa dubbisaa gaafa jedhanitti dubbisuun naqu boo'uun naqa jetti. Maaliif boossa jennaan kan koo immoo yoom akkas ol ba'ee na waamala. Galaa sirka jira jaldeessa taatee ofii keetiin nyaati. Ameen jira ayyaa kaati. Si eega qorqorroo warra keessanii. Yeroo hundumaatti yeroo hundumaatti yeroo hundumaatti hindaa'u daganaa ka'een boo'e kana gaafa natti himte waan ta'eef yeroo hundumaatti inni kaan baratee gala jette inni kaan mucaa isaa eebbifachuu dhaqa jette inni kaan maal dhaqatte ani calma deemtaate kottu mucaa ta'e eebbifame gaafa jedhan dhaquu nan dhaqatte garuu eebban naqu itti boo'ichan naqatte kan koo yoom kan koo yoom kan koo yoom itti akka jette ji'a afur na bira teessee galtee yoon du'e dhufin jette naga'e naga'e yoon du'e naan boo'i naga'e uffee lafa riyaa koon ga'e. Ida mamma natti tafuun ishee lafa riyaa ishee hin geenye jechuudha. Utuu ati godoo qabaatteetti mucaa isaa bira mucaa ishee bira dhuftee galaa jirti naan jedhutti gaammatte bakka anis dee namaan guute bakka kottaa galeeraa na dubbisaan jedhatte. Damaatiin akka itti nu eegalu. Hundumtuu dhufee na dubbisa gaama yaa'etti. Raajii raajii atis achitti naftu. Nama fudhatee sirrii namni sagalee kee baasee achitti nafu jira yaaka. Baay'ee hiika duwwaa naa ta'e hin boo gaafate ati duub naan boo'in jette naan boo'in na ga'e. Soodareetti geessee Finfinnee kanatti iddoo baay'eetti geggeessee ilaalchisee amma kana bu'aanuma deemti. Dur'an namni dhufee ilaqetti biddeen firaallee gaafa geessan jette nyaachuudhaaf naf sodaadhe. Kan kommoo eenyutu dhufee akkas ta'ee ta'a. Kanuma namaan deemee nyaadhaa jette. Yoo warri keenya kanuma namaan deemee nyaatu nu eegaa jiru. Waan nama dabbaru tokko tokko namoonni tokko tokko mucaan mana mangis sarratanyaadha abbaan kan sarratanyaadha. Ati goofaree dara filattee hababoo fakkaattaa haati kee yoona jalaan baatee ilaale yooni kun dhadhaba baqassee fide. Raajii sitti raaje yoo sirraa dhagaa ta'e achitti naftu. Batalay ወጣቶኒ ሲያና yoona qaane malee ayizaabiin nu caalaa jira. Kan keenya mattaawoqiyaa yoon baafatu mattaawoqiyaa rafu waaqa kadhatu. Bilisummaan dhageenya malee nu hin galle bilisummaan macaafa keera. Israa'eliin Daawitu bilisa baase. Gooliyaadiin irraa ajjeese. Utuu gilaashii lafaan kaasin dhagaadhaan. Nu hundumti keenya gaazexanyaadha mangistiin nu hin qaxxarre malee. Teenyee odeessina. Amma amma lafa jaba buna jabanaatti yoo argitu nama jetanii naggaadee sirriin argitan barataa cimaan argitan tajaajilaa cimaan argitan yoo argitu tajaajilaa kufe achuma ta'a. Achuma ta'a. Ijoolleen durbaa silaa jabanaa guurtee karaa irra dhaabatta. Yoo tattee dhaabattes humnaan obbaate. Ilmoo kee dhaabatta. Humnaan obbaate. Dhimma kee dhaabattu humnaan hojii. Dhimma koon dhaabadha jedhaa biraan taa'inaa. Ishee seexan karaa irratti dhufe. Bizineesii miti tokko ittiin fayya kanaaf soddomni fuutee kaate. Nan fudhattan akkasi nan fudhanne fudhattan beekama waraabessa gidduu taa'ee nan fudhatu. Ayyaanatu isinii baay'ate kanayyuu waaqatu isin gargaare bakka. Lola guddaadhaan gisee irra jiru. Kan lola mana kana keessa jiru argeera. Garuu isaatti warri bagiddii warri kan waaqaa hin darbu warri qamee jira ayyaa kaati. Mee namni sagalee tokkitti achitti nafu jedhu hiikaati. Maaltu achitti namatti hambisaa innaa jettan ofittummaa. Maa isheen ofittummaan yaa? Arma duwwaa. Amma tajaajilaan tokko tokko arma duwwaa jedha. Waaqayyo immoo Liyaasiin gara biraayyuu qaba si duwwaa miti jedhee. Ana duwwaa ishee jettee of tuuluu kaana. Macaafni qulqulluun እግዚአብሔር ትዕቢተኞችን ይቃወማል jedha. ኃጢአተኛን hin jiru. ኃጢአተኛን hin jiru lafa dhaaka. ትዕቢተኛን erga du'e of hin beeku hin jira deemuun. Ofittummaatu achitti nama hambisa. Ofittummaan achitti nama hambisa. Horii ofittummaa bineensa nyaata. Daftee hin galtu galgal. Isheen corattuu waraabessi bira ga'a. Akka riyaa ishee quuftee hin galtu. Kanniisa mana xajji burcuqqoo tajjeesa. Namni yeroodhaan tuutee gaaguratti gala isheen nan quufaatti burcuqqoo irra dhaabu. Achumaan arraabdi. Ofittummaa jedhi kan mana xajjiitti ishee ajjeesu. Nagaa bilisi. Isinii ta'uu deeqa jedhu. Kanuma dubbadhu naan jedhe. Kanuma anaan jedhe. So nan gala malee kanuma dubbadhu. Maaltu achitti nama hambisaa of tuulummaa. Timiit. Saa'ol achitti kan hambise of tuulummaa isaati. Gaafa Saa'oliin ilaalee quufee Waaqayyo Daawitiin kaase. Nama akka garaa godhe. Nus immoo dugda Waaqaati. Saa'olis garaa Waaqaa ture. Garuu of tuulee jennaan Waaqayyo akkas jedhe. Waldaa koo keessaan si tuffadhe hin jenne. Mootummaa koo keessaan si tuffadhe. Waldaa keetu tuffatame mulu wangeeliin dhaqasii ba'e. Maal rakkina maalii qabata? Moltoon dafa. ግን mootummaa koo keessaan si tuffadheera. Hin dhaga'amaa? Nagaam. Hin nagaamaayi. Eeyyee. Kan achitti nama biisuuf tuulummaa. Saawol achumatti hafe. Achiin baane qe'ee sanatti ta'u warra deegani. Maaltu achitti nama hambisa? Guddisa dubbadhaa. Achitti nafu jedha ayyaa kaata. Eeyyee. Qatan bite maaltu achitti nama hambisa gara biraa? Utuu dhaga'anii hin dhageenye jechuu. Lallaban dhaga'u, raajiin dhaga'u, faarfannaan dhaga'u achuma ta'a. ይሄ ማለት ሐውልት ነው። ሐውልት ነች ወጣ ጋፈ ካከዩ ገደ ወለ ሐውልት ዘተምተ እንደ ለዲ አቹማ ጀራ ሐውልት ያላደገ ቤተ ክርስቲያን ሐውልት ወልዳን ጉዳን ሐውልት አቹማ ታገራ እናገኘ አገራ ገሩ አገሴ ታንሱ እንጂ ነው ሱከ አገሴ ታንሱ ከውሱ ነጅራኒ አገራ ገሩ እናገኘ ኩማሎላ ጸባያ ውልቲ አውልቲ አውልቲ ለመታ ቡካኤ መና ንጃሩ ቡካኤ መና ሊሸልቶ አቶታ በቃ ኢረጫባኒ ወይ በረበነ መራዱ የባቆት እንጃ በረበነ መራዱ የበረከዘከዚ ጫፈታዝ ባቴታ ጥቅሲዝ ባቴታ ለለቡ እንከው አቶታ አሎታ ሲያና አውልቲ ከከያቸው ከበ እንካ ተሞንካቱ achitti na fujjee hiikaati. Achitti maaltu nama hambisaa cubbuu. Shaakalii cubbuu achitti nama hambisa. Cubbuu jedhaa immoo manaa jedhaa utuu hin beekin nama ajjeesa. Mana guddaa tokko gaafa dhimmi sun guutu garuu qalbiitti yaakee. Namni cubbuu godhu sarara jedhee irra hin du'u. Vaayirasiin isaa galee hin qannasa utuma jedhu. Mana kana keessa qotaarri jiru maaster. Lakkaa'u beektaa malee lakkaa'u hin beektu maabiraataa jira. Lakka bishaan jiru adda qotaarri jiru mana kee gatii isaan beektaa jira nu ajjeeftu yeroo walumaati. Ati gaafa laattu birrii 7,000 gaafa maal nama qaxxala ta'e hin qottore. Isa funyaan ittiin dhiqatte isa tilkaa ittiin dhiqatte isa shintimeetii isa miillaa nama qottoran. Cubbuu isa akkasumaan qottora. Hin qottora. Yeroo biyya Sodoomiif Gamooraan abaatan dudduuba keessa ilaalaa naan isheetti haati manaas abbaan manaas deemtee deemtee ofirra galagallaan hin deemtu gatachumatti hafte. Jaarsin sokkeen akka isheen biraa hafte beekaam sandaabo xajjitu hin jirtu hin ta'u galagallaa hin dhaabata waa'eef itti fufe. Harka keessa waaqatti achi ol qaba na oosheedha ayyaata. Jira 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 ayyaata. Jira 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 ayyaata na oosheedha ayyaata. Achitti hafuu na oosheedha ayyaata. Haleluuyaa. Jireenya achitti hafu. Nama achitti du'e isinitti himu Saamsoon achumatti du'e mana sana keessatti. Xalaata isaa jaaba hin du'e xalaata isaa wajjin du'e. Xalaata isaa wajjin du'uudhaaf Saamsoon Waaqayyoon kadhate utoo asii dhiyeete akkas hin jedhu. Erga natti araaramteeti irraan butadha illee godhi jedhaan. Inni garuu asumatti wajjin na ajjeesi. Jaallatee hin jiru sakaleessaa jechisiise. Amma gaaf gaafii waldaan gib hin jettu rib hin jettu rib jettee dhaggeeffattu rib jetti. Gaafas shaakalatu galee jira. Shakki shaakala galee jira. Gaaf gaafii haleluuyaa dhukubee xabbee gaafas. Yookiin firatu alaa waa erge. Mana kiraa kaffalate. Kanaaf haleluuyaa. Isin miti as miti kun nama jedhe moo eessaree adaamaa jedha. As naan du'a malee isinuma. Amala kirisinnaa isinitti himu gadi buutaa ol baata. Kun cubbuu miti የወንጌሉ ምስጢር ነው። አሜን jedha ayyaa kaati. Gaaf tokko baay'ee si jaallatu. Mucaa wayii maqaan kee ati mana qorichaa galtee tun har'a sin kadhate jira. Mana qorichaa galtee rakkina guddaa sirra jira. Sababni isaa addana kee keessa waa. Yaa? Rifeerii qabdu amma? Qabaachi. Maal si godhu? Eessa kee? Garaa koo keessaa fi Mucaan tokko suureen kee daalacha. Ilkaan waraabessaa namatti geessita maal cubbuudhaa hojii dhawwette. Caammaan kee 40. Eeyyesi. Ameen jedhaa kaa! Dubartii furdoo addaa isheen akkasaa qabdu warri waldaa kanaayyuu beeku buna jabanaa danfiftutti nagadde. Ilkaan waraabessaa kanatti nagadde ijoollee baay'ee dhaqee biraa dhugu. Isheen immoo fuutee namaa laatti birrii 5,000 argattaati hin hojjetu lammata rukutameera jedha Yesuus. Maal si godhata? Ee wajjin dhufte mi'a? Asumaa baasteera. Garuu beektu dubbichi? Isaan hin beekan mitiire? Eeyyee. Bakka uffachuudhaan namatti dursee naan dhufte namatti dursee inni gooftaa si dursee. Bakka sin namaa sitti hin gochuu keessaa fuudheera jira Waaqayyo. Haleluuyaa! Okay. Seetu kun lafaa ka'iitii naagalee achitti lafuu jedhuuti. Ilaa maqaa Yesuusiin viisaan sii dhufeera deemi birriin sii dhufeera hojjedhu. Nora achitti karaa nama hambisu amala ishee fixeera. Meeqata keessa jirtu jiru? Jaaffaa wanti caaffachaa jirtu jira na duukaa jirtu. Maaltu achitti nama hambisan naa jettanii ana jedhaa yaakaati. Achitti kan nama hambisu baay'ee kan nama rakkisu keessaa kan nama dhiphisu keessaa Waaqayyoo wajjin wal arguu dadhabu. Kun baay'ee hadaganyaa. Waaqayyoo wajjin wal arguu kan dadhabe macaafa qulqulluu kana keessaa namoota baay'eetu jiru. Waamamaniiru. Bamisaale Yihudaa. Yihudaan utuu duukaa deemu Waaqa hin argine. Yihudaa jechuun diina gooftaa ta'e kan diina gooftaa isa godhe arguu dadhabuu isaati. Waldaa kiristaanaa keessarraa haati Yihudaadha jirti ijoollee horte. Hin argine noo warreedha. Hin argine nageenye. Amoratoona shigilii labariyaas. Abeet abeet namni gaddi sitti baay'ate tokko har'aa kaaftee gadda wajjin waliin argitu jedha Waaqayyo. Ameen. Ammas namni tokko milikkita baattee jirta kana argina turu godhu jettee jirta. Nine. Maaltu kee? Wayyuun qabu? Maal sodaata? Afaan Oromoo afaan Amaaraa jala keessa? Adamaa jedhamu. Har'a yoo na argite dhuguma Dhuguma na beektaa? Ol ulaaltanii? Rakkoo guddaa kee jirta akka fuula keetii miti. Namni gaafa fuula kee ilaalu intala fayyaa intala nagaa si fakkaata. Garuu ati nagaa miti. Yoo ati nagaa taate baay'ee na turte nagaa baay'ee nagaa miti. Daawun garatti badu wallaaltee teesse. Badu of ajjeesu karaa barbaadde taman godhatte. Tokkitti irraan kana geesse dhaqa. Tokkitti irra kana bakkee baasu naa ta'e innis waaqa miti jettee waaqa taasaa dhufte. Inni waaqa miti sirrii miti jettee waaqa. Akka jedhee waaqa namatti si dhibu godaannisa keessa dhoksaattan qoricha si naqa. Kaatee karaatti deebite utuu fiigduu taakkoon si jala kaa'ame wayyaa carraa koo ilaaleen dhabe jettanii qabu. Qabi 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 itti galeera. Ammas Waaqayyo dubbii isin ergaa jira. Namooti abjuun keessan isin jalaa bade nama 10 deebiseera jedha Yesuus. Akka koo duriitti na deebise. Gateessaa gaa nama tokko gateessaa. Baay'ee isin jaalladha ishee garuu waa hin arginus. Nan du'a asittan du'a. Yesuus jedha iyyaati. Na biraan darbi jedha. Inni gara biraan maaliif yeroo tokko tokko namoonni achuma taa'u achuma jirta Yesuus hin jedhame ishee kana. Achi jirta jecha nama dhabuutu achi ta'a. Namni jecha hin qabne jechuudha argama. Macaafa qulqulluutti dhaqee si ajjeesa. Amma turatanii ilaaltani macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 1 boqonnaa 2 kaaftee dhaqee ilaaltani waa'ee Annaadhaa argitu. Eeliin dhufee maal jedhee machooftu altattaa'u jette. Maaliif boosannaan dhimmi koo Waaqayyo bira jira. Ka'uu barbaadde. Namni ka'u jecha qaba bara. Kiristaan jechuun dimismisooftuu miti. ወይም ክርስቲያን ማለት የዓለም አቀፍ ስራ ማለት ነው። ሃሌሉያ። ክርስትና ራሱ አይቶ አገልጋይ ተያጅለ ዱባ ቤት ክርስትና የተባለው የአንድ ቦታ ስራ አይደለም። ስለዚህ መጽሐፍ ላይ እናንተ የዓለም ብርሃን ናቸው። የአንድ ቤተ ክርስቲያን አምፖል አለ። ግዲ ደሞ ዛቢዮ ግዲ ኦፊ ደሞ ማለት ነው። ኦ ያዋቀዮ መኪና ናኪን እኔ ከነ ደዱ የየንቱም ጋሪ ናኪን ባቂ ወደ ጋሪ አታዙ የጠየቅከውን ጠብቅ። ቀሪቱ አርገሞ ከዘጋይ ጎብታ ጎ የሮ ቀሪቱም ስልኪን ቼ ለጊዜው ጥራ አይቀበልም። የራሱ ጉዳይ ሹካሬን ፉደ አተብት ገርጋራ ዋቀዮ ነሚቸ ቀሪቱ ሹካሬ አደንባሲ አቹመታፍታ ማልተችክ ነመንቢሳ ጀቸ ደቡ Olaan gooftaa cimaa qabdu duboo ala keessee rafteedha warri keenya. Isheen gooftaa hin qabne duboo eegaa bulti mataa gadi baata. Biddeen ijoollee fuudhanii sarootaaf hin laatan jennaan gooftaatti akkas jette. Saroonni eessaa nyaatu siif hin galu miilla gooftolii ishee jalaa nyaatu jennaani. Intaluma daffartee kaa dubbatte intala koo. Abeet jennaan siif ayiteetti mucaan kee. Jecha dhabuu namni jecha hin beekne achumatti hafa. Namni waan ganama dubbate galgala hin beekne achumatti hafa. Ameen jedhaa ayyaa kaati. Achumatti hafa. Mee nama si bukkee jiru ilaaliiti. Achitti hafuu moo ka'uu si wayyaadhi. Waan isaan beeku nan gatame nan joore kan jettan achitti naftan. Achi kan nama baasu meeqaffaarra keessaniitu? 8ffaadha. Jecha dhabu. Achitti kan nama hambisu maaloodha? Dhugaa wal dhaalu. Namni baay'ee nama sobeen achitti hafu. እግዚአብሔር ለውሸት ደጋፊ አይደለም። Waaqayyo warra sobduudhaaf ilaalcha hin godhu. Sobduun mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Macaafa jedhu. Hojii ergamootaa 16:16 irratti inni alaltan bara Phaawulos faan magaalaa Roomaa keessatti rakkatan argitu. Baras kantiibaa magaalaa Roomaadhaa Niiroo namicha jedhamu. Bara sana Phaawulos rakkina guddaa keessa jira. Ndaa'u namoota sadii Sillaasis jiru. Efesoon keessa dhokatee kan jiru Ximitiyoosiidha. Dubartiin tokko achi qabalee maabarii keessaa baatee dhuftee katamaa sana keessatti hafuura hooda sobaa dubbatti. Phaawulos utuu ilaalu sobduun magaalaa Roomaan qabattu. Itti galagalee rukutee keessaa baasee carraasaa mana hidhaa dagga'ee mana hidhaatii hidhamtoota hiikee gadi ba'e. Ameen jedha ayyaa kaatu. Achitti naftu. Meeqaffaarra keessaniitu? 9ffaa. Kan achitti namni soba. Kanaaf hojii ergamoota boqonnaa 16 16 dubbiftanii immoo amma argattu gin 16:25 irratti immoo hiikamuu jara argitu. Achitti kan nama hambisuu 10ffaa maaloodha innaa jettan abboomamuu dadhabu. Barataa sana fi achuma ta'a. Akka barumsa zabanyaa mana barumsaa kufa waggaa waggaadha. Margitu. Yeroo inni qayyabatu ni sargii dhaqa. Barataa irra tajaajila sargii baay'inaan immoo jireenyi jiru. Amma ijoolleen durbaa miinzee baay'inaan hin taatu. Naqin. Achitti si hambisuun miinzee si kadhatu. Maas malee namni jiru abjuunan si arge gaafate miinzee taatu jedha. Abjuunan si fuudhan jedhu tokko fuudhee si ajjaabii si godha. Isaan baasinii madaalaalanii. Achitti kan si hambisu macaafni qulqulluun inni dukkanni qoda walitti hin qabatu miti gabaleen kamiyyuu qotiyyoo saarri itti hidhatu. Intala Ahizaabitti hin heerumin gooftaa nan fudhadha jedhee sa'oo. Dhiisa Ahizaabitti hin heerumin qabeelaa beektee si wayya. Isoo gooftaa faarfannaatti kan dabaladhe. Si fuudhuu dhufa malee gooftaa fudhachuun dhufu. Gaafa shananii amantiin gilliidha. Maal taate nan heerume miti nan fannifame malee. Sila Ahizaabitti heerumteedha waan. Sinimni ati hin jenneedha jaarsi qoccooteedha. Qoccoo bishaachuu dide. Haadha manaa dhukkubsatee ciise. Fuuteen galee waa ennaan qoccoon fuudhe ga'e bishaatu ennaan sitti nimni ati hin dinne. Waanni waan amma ta'aa jiru hundumaa macaafa kana keessa duukaa'e. Raajiin barbaachisu zamana keessanii haasofsiisa. Ameen jedhaa iyyaa akkaati. Haasofsiisa zamana keessanii kun raajiin barbaachisu. Waan ati amma kee jirtu macaafarra. Achitti kan nama misumaaloodha. Abboomamuu dadhabuu macaafarra jiraale kun eeyyee iddoo baay'eetti argitu lattanii. Abboomamuu dadhabuu isaaniif fuulleetti ilaalanii karaatti hafan jedha Musee fa'i. Ittiin dubbannee Waaqayyo garuu karaatti hafan jedha Waaqayyo karaatti sin hambisin. Mee iyyaatti ameen jedhadhaa jira ameen jedha. Achi kan nama kaasu kadhannaa mee kanan kadhadha jira iyyaatti. Hin kadhannu duddaan galee siree irra ciibnee ganna hojii jedha. Ganna hojii. Hundumtuu si bira jira jedha. Waan hundumtuu isa bira jira ka'ii gadi buusi. Yoo haadha manaa jilbeeffate abbaa manaa dha'u dadhabaan oole kadhannaa kee gaggabaabsi jedha. Hin rafuu yoo dadhabaa oole jilbeenfataa bultu. Baay'atariifataa. Ilmoo kadhannaa dhiyeessi dha. Rabi jedhi tiraasii jala kaa'i. Wala warri mana keessaa qabdu kolfaa jirti. Hin kadhatu isheen. Yoo isheen isa kadhate ta'e immoo na waraanaa olee naa kadhadhate taabotii Mikaa'elis dhiifte. Macaafni immoo maal jedha kadhadhaa isiniif kennama ameen jedha iyyaa kaati. Barbaadaa hin argattu jedha. Amalli kiristaanaa kadhachuudha bara. Kan keenya macaafa baatee hin jiru jedha. Ayizaabiin caatii baatee du'aa gochaa irra. Keenyatu waldaadha garuu kan keenya baranaan beekama. Isaan garuu caatii baataniitu yeroo dhiyootti addan jaamanan. Kan waaqa du'aa ka'ee qabu nuyi kan boonu. Yes, ammas ergaa dhufaa. Inni qabame gadhiifameera jedha. Sobeen jala miti. Ta'innaadhaan hin jala miti. Nama tokko jalaa waa qabame. Haroosaa gaatillaa boosaa kilaa rabatiyaas. Maal godha Waaqayyo waa'ee kanaa jettaa hin dhageessa sii dawwalama. Kan lakkifama jedha Waaqayyo. Qaxaroo sitti baay'isanii. Hin dadhabde dhaquu Waaqayyo maalii waa'ee kana calluma jedhetta. Abeet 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 abeet. Harka keettan dabarsee sii laadha jedha Waaqayyo. Namichi kun eessaa ka'e balbala dura lammaffaa gatiitti nama. Ijoollee eenyurra taa'aa jirtu. Ati miilla qabdee adeemta malee gatiitti namarra jirta. Lafa namichitti ka'e gad yes abeet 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 abeet. Morra saakilaarraa tiijoo nama diyaas. Namoota dukkana keessa gara ifaatti fiigaa jiran arga. Waldaan kun nama baay'eetu ganaa dhufa naan jedha Yesuus. Namoota gurguddaa, kaabinoota gurguddaa, hojjettoota gurguddaa, inni jiru haaraa waldaa kanatti galtinaan jedha. Garuu wanta waldaa kanaaf hin sirraa'eentu jira isan sirreessa jedha. Waan tokkotu jira. Paaster hin sirraa. Wanta ati beektu waan sirraa hin jiru tokko jira. Ilaa as sitti agarsiisa yeroo gadabu mana isaanii. Hanqaaquu jawwee jira. Ilaa tarree kana mana jalaa kee. Milikita gibbii sana gaafa laattan ganama ganama bishaantu ganama adurree gurraacha guddaa tokko jira. Adurichi sagalee namaa beeka gurra qaba gurra namaa hin dhagaa. Adurichas du'aa isaa argitu hanqaaquu jirus cabeera naan jira Yesuus. Eessan naqaa amma yoo Waaqayyo ka'e jedhee gaaffiin keenya eessan naqaadha miti. Miti jedha. Kunis macaafarra jira. ከነሱ ጋር ወደ ቤተ መቅደስ ገባ ይላል ከመልእክተኞች ጋር። ኢዮብ kana booda nama taraa wajjin deemna. Abbaa mul'ataa wajjin deemna. Wayyoo warri waaqa tajaajiltaatu ishee kana ameen jettani gaa ameen jedhaa yaadaa. Amma kanaan dura nama mul'ata hin qabne nu joorse. Nama mul'ata hin qabne sobduu mandartanyaa pilipsii xaabiyaa isheetu nu joorse. ከነሱ ጋር ወደ ቤተ መቅደስ ገባ አይልም ይላል እኮ isaanii wajjin mana qulqullummaatti ol lixee jedha. Eenyu wajjin hin deemaa? አልተቀመጠም ሰውዬ። ከተነሳ በኋላ ከነ ጴጥሮስና ዮሐንስ ጋር ወደ ቤተ መቅደስ ገባ፣ ወደ ከፍታ። Obboleettii koo kana booda sobduu siin hin taphattu, hattuu siin hin taphattu, walaawwattuu siin hin taphattu, abbaan mul'ataa siin ramadameera. Waldaan tokko tokko addiraasha qabdi malee mul'ata hin qabdu. Iddoo tokko tokkotti inni የሚያስጠላ ነገር jaarsi waldaa isa dibame miti isa birrii kaffaluudha. Ana biratti kun hin hojjetu. Hatee fidee kadhatee fidee isaa waa qabbee. Jaarsi waldaa tikee isa mul'ata qabu. Macaafni kun seera mataa isaa danda'e qaba. Yesuus Kiristoos an maaloo koon beekan, hoolaa koon beekan. Kan baay'ee iyyuu harreedha kan inni beeku hoolaadha. Harree harree irratti dugdaalee irratti hoolaa hidda marguu dandeessu. Harree irra teessee hoolaaf beekama. Kanaaf Waaqayyo na dhokate. Iyyanni koos hin kadhatamu, kadhannaan kun dhaga'amu. Yesuus Kiristoos kadhannaan kee dhaga'ama hoolaa taanaan. Hoolaan taa'u taanaan hin dhaga'amu. Hoolaa hoolaa duwwaa dhaga'an harree hin dhaga'u. Hin dhaga'an jenne gaafuma uume harree. Raajiin sitti raaja achitti naftu. Kana yeroo tokko tokko rakkinni keenya maaloodha attumatti nafa. Abbaan koo birrii qaba jenna gatiitti abbaa kee irraa bu'u. Kaadhimaan koo hojii qaba gatiitti kaadhimaa kee irraa kontiraata si fuudhee haadha manaa jedha. Gatiitti isaa irraa bu'u. Atis nama. Ka'ee adeemu maaliin hankaa afiran qabu? Waan isheen dubbatu maaliin hankaa? Kan si kaasu sagalee. Ka'i! Mee ishee kana nan kaa jedha. በምን ትነሳለህ? በቃል። ሰውን የሚያስነሳ ዘመድ አይደለም ቃል። ሰገሌ ሜ ሰገሌ ጅራ ያካት መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ማልታይ ካይ ይሄ ቃል እኮ ቃል ዱብቶ ክትኑ በቴካስ ወንጌላ ዮሐንስ boqonnaa qotu qoxxeena laltan Alaazaar kai hin akkamne maraammarre kai Luqaas boqonnaa 7 ilaaltan ilmaa dhiyyeessaa sanaan kai dargaggeessa sanaati. Kai dargaggeessa sana. Amma ka'eera lafa inni taa'ee wallaalle malee nama. Nama baay'ee ka'e. Tajaajilaa baay'ee ka'e garuu lafa inni taa'ee wallaalle iyyuu. Hin kaane paaster. Garuu lafa isaan taa'aa jiran hin beeku. Kaaniiru dirashaan qaban. Kaaniiru as hin jiran. Utuma deemuu dhabne bira. Kaaniiru eessa hin beeknu. Sila magaalaan kun magaalaa akka itti baay'ate isa keessa badde. Sagalee Waaqayyoo keessaa Iliyaasiin maal jedhe kai gara mandara Saraabitaa dhaqi. Sagalee ameen jedhaa yaakaati. Allaattiin kaa foon nyaachuu si gaa gara mandaratti ba'i katamatti lixii dubartiin tokko midhaan sii fiddi ameen jedhaa yaakaati. Kai sagalee. Nuyi waan biraa dhagee qaanaa fa'aa dhageenya isaa qaanessu waaqa. Saaraa dabbaraa moo dabbaraa jettanii? የፍቅር ጥቁር ሄደ haadha manaa ammatee ta'a. Tokko tokko haadha manaa yoo qaanaa laale malee fiqiriin hin qabu. Akkarra kaa'atee ta'a. Utuun qaanaan argina ishee argina. Akkasumatti naffaa akka. Namni tokko tokko yoo faarfannaa isa mataa nama cabsu baasee malee hin kadhatu. Faarfannaa mataa nama cabsu baaseetu. Jedhamee duukaa yoo faarfannaa dhageesse malee jaalalli gooftaas hin boosisu. Sagalee dhufee mas. Maaltu nu kaasaa? Ittan deebi'a saayitii booda maaltu nu kaasaa? Isa jedhamu sagaleen nu kaasaa eessaa kaana harka namaarraa lafa teenyurra. Amin jedhaa yaakaati. Kaartaa harka namaa kaartaa iddoo tokkotti gatamuuti. Harka namaarraa ijoollee markaatoo ciisu wayi. Narraa ka'e jedhu kalafti. Harka namaa ergaa dhufe mas. Namoota baay'eetu hiikamee uffee nan boqodhe jedhee galanaan jedha. Mee namni sitti tole okay mama waan tokkotu sirka jiraa laa? Eeyyee footoo wayii baasmi as. Maal ta'an ijoolleen kun? Eessaa dhufte isin? Asumaan. Eessi qixxanoo? Eeyyee. Mucaa isa kanatu laata walakkaa kanatu? Hin bari. Hin du'e jedhamee hin awwaalamne jira jedhamee lafa isaan beekamu footoo isaa baattee olii gad jiru. Hidhame jedhamee ijoolleen addaraa irra barbaadee qaban. Jiru karecha na bilbilame torbee guute aduu sanbata guddaa halkan galgala bahee badeedhani wajja beesitti beesisina jedhe abbaan maraa koo anummaa beessi miti haa waaqayyo sitti beeksisa. Eessarra baatee latta afaan hin beektu karaa hin beektu qabeen fuudhee gashe jedha Yesuus. Yes. Amen. Ijoollee tokkotu daggala keetti ittiin taphataa jira. Mataa isaa raateessa ittiin taphataa jiru. Amma gaafa addunyaa dubbadhu immoo nan gala nan gala naan ta'u jedheetu dubbataa jira. Laa ilaa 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 hin dhageessa si dawwalu.